raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya akkasumas maatiin raadiyoonii Dirree Shaggar hunduu baga ayyaana hundeeffama raadiyoonii Dirree Shaggar kan waggaa tokkoffaatiin isin ga'e nus ga'e. Raadiyooniin Dirree Shaggar imala isaa waggaa tokkootiin haalawwan qabatamoo impaayera Itoophiyaa keessatti raawwatamaa turan addatti immoo jiruu fi jireenya uummata Oromoo irratti xiyyeeffachuun dhimmoota Oromiyaa keessatti raawwataman irratti odeeffannoo si'aawoo qabatamoo fi belbeltuu ta'an dhiyeessuudhaan sagalee uummataa ta'aa kunoo har'a ga'eera. Kana malees dhimmoota jajjaboo uummata Oromoo fi Oromiyaa ilaallatan giddugaleessa godhachuudhaan sagantaalee adda addaa kanneen akka nadhii aadaa, seenaaf seexaa, hubannoo beektotaa, haqaaf hanqii, cimmisa miidiyaa, lafaaf lafee fi kan yaada keessan keessummeessaa ture sagantaa isin maal jettuu torbanitti al tokko qopheessuun isiniif dhiyeessaa yoona ga'eera. Raadiyooniin Dirree Shaggar sagalee uummata Oromoo ta'uudhaan imala isaa waggaa tokko yoo ayyaaneffatu gammachuu olaanatu itti dhaga'ama. Gara fuulduraattis aantummaa ummatichaaf qabu jabaatee itti fufuun sagalee ummata Oromoo haqa irratti hundaa'ee akka ta'u asumaan waadaa gala. Haala sadarkaa addunyaa madaaluun dandeettisaa gabbisuun fedhii ummatichaa giddugaleessa godhachuudhaan qabsoo bilisummaa ummatichi taasisu keessatti ga'eesaa ba'uuf kan duubatti hin deebine ta'uu ni mirkaneessa. Raadiyooniin Dirree Shaggar tamsaasasaa raadiyoonii dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti galgaluu akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii tokkorraa eegalee haga sa'aatii tokkoo fi walakkaatti qaamolee hawaasaa Oromoo fageenya Oromiyaa irratti argamaniif dabarsuu maddiitti dhaggeeffattootaa fi daawwattoota miidiyaalee hawaasaa kanneen akka yuutuubii, feesbuuk akkasumas ispootifaayi fi teelegiraamidhaan fayyadamaniif suur-sagaleedhaan dabaluun tamsaasuu irratti argama. Egaa yaadni isin nuuf kennitan qeenyi dadhabinaas ta'ee kan jabinaa hojii keenya fuulduraatti kan nu cimsu akka ta'e abdachaa kan hanqate akka itti guunnuuf kan jabaaten immoo daran akka itti cimnuuf yaada qeeqaa fi hubannoo waliigalaa raadiyoonii Dirree Shaggar irratti dhiyeessuu feetan lakkoofsa waasaappii raadiyoonii Dirree Shaggar duwwaa tokko 44320 fayyadamuudhaan sagaleedhaan waraabuun yookaan barreeffamaan dhaamsa akka nuuf keessaniif isin jajjabeessuun gumaacha hirmaannaa keessanii fi turtii waliigalaa waliin qabaachaa turtaniif galata isiniif galchina. Hin dagatinaa yaadas ta'ee qeeqa qabdan lakkoofsa waasaappii raadiyoonii Dirree Shaggar duwwaa tokko 44320 irratti sagaleedhaan waraabuun yookiin barreeffamaan dhaamsa nuuf kaa'uun hirmaattota keenya ta'a. Nutis sagalee waraabdanii nuuf ergitanis ta'ee kan barreeffamaan nuuf dhiyeessitan qophii addaa hundeeffama waggaa tokkoffaa raadiyoonii Dirree Shaggarii sababeeffachuun qopheessinu irratti qindeeffannee isin dhageessifna. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii cabsine afaan odaa eegin televezyiinii irraa barooda. Barraakoon sarara kophaasii dhiira namoota waaqoon abbaa dimokiraasii. Barraakoon sarara kophaasii dhiira namoota waaqoon abbaa dimokiraasii. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Cimcisa miidiyaa. Qophii kanaan dhimmoota bilbiltuu taateewwanii fi mudannoowwan tibbana Itoophiyaa fi naannawa gaanfa Afrikaatti ta'an raawwataman odeessaalee fi
yaadawwan gama siyaasaa fi hawaas dinagdeetiin hubatamanii fi dhiyaatan keessaa sacaanee muraasa isaanii isiniif dhiyeessina. Cimcisa miidiyaa. Harree ganama baddee galgala korkoreen hin argituu jedha. Oromoon mammaaksan waan bu'uurarraa ganamuma gaafa uumamu bade yoo ibsu. Itoophiyaan akkuma itti uumamtetu rakkina qabaaf biyya rakkoon itti hammaatu fi lammiilee ofii rakkinaan darartu taatee har'a geeche. Ijaarsi ishii bu'uurarraa yoon sirratin yookiin yoon diigamin borus waan sirrattu fakkaattu. Ilma dhalata badee guddinni sirreechu akkuma jedhan kan impaayera Itoophiyaas nama dararaniif saamaniif ajjeesaniif waan karaa sirriirra bu'uun fakkaattu. Akkuma kanattuu saboonni impaayerattii keessatti humnaan ukkaanfamanii jiran kaartuma amma qabattee jirtu kanaanuu ishuma diimokiraatechuu fi biyya walqixxummaan ilmaan namaa keessatti kabajamuu fi hunduu eenyummaa ofiitiin boonee qabeenya ofiirratti abbaa ta'ee jiraachuu yoo hawwan gara fuulduraatti deemuuf yoo carraaqan warri hiddinaaf xanyummaa kaleechaa keechaa hin badin dharraatonni sirna kaleecha du'ee awwaalamee ammoo impaayerattii bakka jaarraa 19ffaa turtetti deebisuuf qabaa gannu dhiisaa jechuu irratti argamu. Wal'aansoo guddaan impaayera tana sakaalee qabees Itoophiyaa duratti oofnaa fi duubatti deebifnaadha. Kanaanis bara dhufaa darbaa lammiileen nagaa gatii malleef kaffalaa har'a ga'aniiru. Qabeenyi sabootas akka malleefitti qisaasa'uun uummattoota hedduu beelaa fi hiyyummaaf saaxileera. Qabeenyi uumamaa biyyattiin qabdus akka malee saamameera, manca'eera. Itoophiyaan lammiilee ishiitiif nagaa kennuu dhabuurraan kan ka'e hundeeffama ishiirraa haga ammaatti biyyoota addunyaa keessaa biyya beelan, hongeen, waraanan buqqaatii fi baqannaa lammiilee nagaatiin addunyaarraa fakkeenyummaa gaariin kaafamtuudha. Fakkeenyummaan kun immoo fuulduraafis waan laayyootti biraaf hin fakkaatu. Itoophiyaan dhiittaa fi sarbama mirga namoomaa uummattoota irraan ga'aa jirtu akka dhaabduuf addunyaan bara hundaa mootummootii biyyattii dabareen bulchaa turan irratti dabarumaan dhiibbaa gochaa turteerti. Ammas dhiibbaan addunyaan gochaa jirtu ga'aa ta'uu baatus Itoophiyaan dhiibbuma kana jalatti argamti. Qoqqobbiiwwan adda addaa yeroo garaagaraatti irratti raawwatamaa turaniiru. Ammas irruma jiru. Dhiibban dippiloomaasii fi siyaas-dinagdee amma impaayerattiin jala jirtu hammaataa ta'uurraan kan ka'e rakkoo nageenyaa duraanuu ture irratti dabalamee qaala'insa jireenyaa akka malee ol kaasuun uummata biyyattii jireenyaan hiraarsaa jira. Kana hundammoo ittuu kan ammeechee sirna farra namoomaa kan ta'e sirna bulchiinsaa bilxiginnaa Abiy Ahmediin durfamuudha. Yooyaa harka fuunee dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo akkam jirtu? Lafa jirtanitti nageenyi keenya isinaa ga'u. Baga torban hundeeffama raadiyoonii Dirree Shaggar waggaa tokkoffaa geechan jechaa sagantaa keenya idilee torbanitti al tokko dilbata galgala sa'aatii kanatti isinii dhiyaatu cimmisa miidiyaa qabannee dhufneerraa haga xumuraatti nu waliin turan affeerraa keenya kabajaan isinii dhiyeessinuudha. Qophicha kan qabatee dhiyaate an Gurmeechaa Gammachuuti. Gulaalaan immoo Abdii Waaqayyooti. Qophii cimmisa miidiyaa har'aatiin ta'iiwwan gurguddoo torban kana Oromoo fi Oromiyaan keessummeechaa turan kanneen miidiyaaleen irratti xiyyeeffachuun gabaasaa turan cuunfinee dhimbiibnee isin biraan geenya. Yeroo dheeraaf kallattii adda addaatiin qaamolee garaagaraan miidiyaaleen bifa danda'ame hundaanuu iyyamaa fi kan turan hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo kanneen shira mootummaa bilxiginnaatiin manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa turan hatattamaan akka gallakkifamaniif koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa gaafateera. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo kunneen kanneen yeroo dhiyoo manneen hidhaa keessatti dhukkubsachuun yaala dhoowwamanis ni dabalata. Guutuusaa boodarra isin dhageechifna. Godina Gujiitti kaadiree fi milishaan bilxiginnaa ooyiruu qonnaan bultootaa seenuun midhaan faca'ee marge buqqisuun balleessuun ta'iiwwan nama dhiban torban kana raawwataman keessaa tokko ture. Bilxiginnaan uummata beelan dhumaaf kaadhimame hin gargaartu. Kan carraa argatee qotatee facaafate immoo ooyiruu dhaqxee midhaan jalaa cirtee balleessiti. Akkamiin maaliif ta'e kan jedhu bal'ina isaa harkaa qabna. Hojiiwwan seenaa fi aadaa uummata Oromoo sadarkaa biyyaa fi addunyaatti beeksisuuf hojjechaa turuu maddiitti Daayireektara itti aanaa Inistituutii Qorannoo fi Qo'annoo Oromoo ta'uudhaan tajaajilaa kan turan hayyuu seenaa fi aadaa Oromoo kan ta'an obbo Sintaayyoo Tolaa
dhibee tasa isaa mudateen kan addunyaa kanarraa du'aan darban torban kana ta'uu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaa turaniiru. Gumaataa fi eenyummaa nama kanaa cuunfinee harkaa qabna. Gabaasaalee kanneen fi kanneen biroos akkuma yeroon keenya nu ga'etti isin biraan geenya. Gurra keechan nu ergisuun yaada qalbiin nu wajjin turuun nu caqasaa jenna. Erga Impaayerri Itoophiyaa jedhamtu tun afaan qawweetiin ijaaramte as Oromoon biyya tana jiraachisuuf nyaachisuu fi diinarraas tiksee akka jiraattee itti fuftuuf yeroon Oromoon qabeenya ofirraa qabee hanga gatii lubbuu ofii ittiin kaffalin hin turre. Garuu Itoophiyaan Oromoo fi Oromiyaa galata dhoowwattee lubbuu ilmaan Oromoo nyaachuu fi qabeenya jalaa saamuu takkaayyuu dhiifteen beektu. Oromoon dirree waraanatti diina Impaayera tanaa ajjeesee yoo injifate achii gala kan duuban waraanamee nafxanyoota afaanin maqaa Itoophiyaa yaamaa oolaniin kan nyaatamu Oromoodhuma daangaa biyyattii irratti gootummaan diina mo'ate kana. Oromoon takkaa seenuma keessattuu oolmaniin Itoophiyaaf oole galataan deebi'eef hin beeku. Namoota Oromoo kallattii adda addaatiin maqaa ishii addunyaatti yaamsisanii fi gootummaan ishii tiksan kamiifuu beekamtii fi badhaasa kenniteen beektu. Siidaa yaadannoo seenaa isaanii ibsulleen iddoo isaan madaalutti dhaabdeen beektu. Giddugalas ta'ee addababaayii tokkolleen maqaa Oromootiin hin dhaamne. Isa tasa dhaamames ni diigdi. Fakkeenyaaf kan akka siidaa yaadannoo Atileet Shaambal Abbabaa Biqilaafaa kaasuu dandeenya. Itoophiyaan nama ishiidhaa tolee fi nama ishii lolee waluma qixa nyaachaa har'a geeche. Har'as seenuma kanatu ammayyoomee teeknooloojii ittiin nama dararaniin deeggaramee bifa haaraan itti fufaa jira. Impaayera tana keessatti abbaan haqaa haqan argatu, ajajni mana murtiin kabajamu, dhukkubsataan mirga tajaajila yaala fayyaa argachuun qabu. Mana hidhaa dharaan seesisan keessatti haga dhukkubaan nyaatamee dhumee lubbuunsaa baatutti dhoowwama. Yeroo mootii Haayila Sillaasees wanni ture waanuma kana. Hundeechitoota waldaa walgargaarsaa Maccaa fi Tuulamaa keessaa tokko kan ta'e ogeechi seeraa arkiteekchariin Oromoo Haayila Maariyaam Gammadaa reebicha hamaa ergamtoota mootummichaan irra ga'een dhukkubsatee wallaansa fayyaa dhoowwamuun du'a badduu du'e. Godaannisni sanii osoo Oromoo irraan qoorin har'as hooggantoonni ABO mana hidhaa Impaayerattii keessatti dhukkuba daddarbaaf erga saaxilamanii booda akka hin yaalamneef mana hidhaatti ittifamaa jiru. Oromootu beekkachuu dide malee Impaayerri qawwee nafxanyootaatiin ijaaramte tun Oromoo hundaa akkuma kaleechaa sanatti har'as ija tokkoon ilaalaa jirti. Miseensa shanee gumii adda bilisummaa Oromoo kan ta'an Jaal Abdii Raggaasaa fi qondaalli adda bilisummaa Oromoo Gadaa Gabbisaa mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burraayyuutti hidhamanii dhibee tiruun qabamanii kan jiran yoo ta'u, bulchiinsi mana sirreessaa dhimmicha irratti hubannoo qabaatullee dhukkubsatanii yaala dhoowwamuu irratti argamu. Hooggantoonni kunniin badii tokko malee mootummaa biyyan bulcha ofiin jedhuun mana hidhaatti dharaan darbatamanii yeroo garaagaraatti himata sobaan irratti banamerraa manni murtii itti dhiyaatan hunduu walaba jedhee gadhiisus poolisiin biyyattii fi qaamoleen tikaa ajaja mana murtii kabajuu diduun mana hidhaa tokkorraa mana hidhaa biraatti daddabarsaa himata tokkorraa himata biraa jijjiiranii itti banaa fedhan bakka namni argutti hidhaa yoo fedhan immoo bakka namni agarratti hidhuun dararaawwan adda addaa ukkaamsanii irratti raawwachaa kan turan akka ta'e yeroo adda addaatti dhaabni isaanii maatii fi abukaatoowwan isaanii miidiyaaleef ibsaa turaniiru. Tibban ammoo kan dhagahamaa jiru qondaalonni kunniin mana hidhaa keessatti dhukkuba tiruutiif saaxilamuun manni hidhaa sun akka isaan tajaajila yaalaan arganne gochaa jiraachuutu gabaafamaa jira. Kana duras jaalli jarreen kanaa battee urgeechaa dhukkubuma tiruutiin qabamee mana yaalarraa dhoowwamaa erga tureen booda tattaaffii fi dhiibbaa qaamolee adda addaatiin eega baay'ee hubamee booda mana yaalaa geechuun ni yaadatama. Amma sireen Jaal Abdii Raggaasaa fi Gadaa Gabbisaa kan battee urgeechaa sana ta'uuf deemti jechuun maatii fi qaamoleen hawaasaa adda addaa miidiyaalee irratti sodaa fi yaada isaanii qooduu irratti argamu. Kanumaa walqabatee hidhamtoota kanneeniif sagalee ta'uuf duulli gama Tiwiitarii fi miidiyaalee hawaasummaa irratti gaggeeffamuun uummanni Oromoo qondaaltota adda bilisummaa Oromoo dhibeef saaxilaman Jaal Abdii Raggaasaa fi Gadaa Gabbisaa wallaansa fayyaa hatattamaa akka argataniif dhaabbileen mirga namoomaa mootummaa irratti dhiibbaa uumuu akka qaban gaafatamaa jira. Kanumaa walqabatee koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaas ibsa torbee kana dhimma qondaaltota adda bilisummaa Oromoo ilaalchisuun baaseen mootummaan Itoophiyaa qondaaltota adda bilisummaa Oromoo hatattamaan hidhaarraa akka gadhiisuu qabu gaafateera. Hooggantoonni, miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo seeraan ala manneen hidhaa adda addaa keessatti hidhamanii jiran hatattamaan akka gadhiifaman koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa gaafateera. Hooggantoota adda bilisummaa Oromoo seeraan ala hidhamanii jiraniin walqabatee maatii hidhamtoota abbaa alangaa fi qajeelcha poolisii sadarkaa adda addaarra jiran gaafachuun dhimmicha yeroo dheeraadhaaf gadi fageenyaan qorachuusaa kan ifa godhe koomishiniin mirga namoomaa Itoophiyaa argannoo isaatiin haalichi adeemsa seera biyyaa fi idil addunyaa mirgoota namoomaa kabachiisuu irratti kan hundaa'e akka hin taane ibsuudhaan
Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota kunniin hatattamaan akka hiikuu gaafateera. Gabaasichi hooggantoonni fi miseensonni adda bilisummaa Oromoo hedduun seeraan ala hidhamanii akka jiran mirkaneesseera. Gabaasni Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa kun ABO'n irra deddeebiin hooggantoonni isaa akka hiikamaniif gaafachuu fi yeroo hidhaarra jiran poolisootaan dararaan akka irra gahaa turee fi hidhaa seeraan alaa kana mormuun torban tokko oliif nyaata lagachuun dhukkubaaf saaxilamuus mirkaneesseera jechuun BBC Afaan Oromootu torban kana gabaase. Raajiin biraa torbee kana ta'e immoo kan amanuufillee nama rakkisu godina Gujii aanaa Adoolaa Reeddetti kaadiree fi milishaan bilxiginnaa ooyiruu qonnaan bultootaa seenuun midhaan faca'ee marge buqqisuun balleessuu ibsa. Gabaasni raadiyooniin Dirree Shaggar torban kana qabatee ba'e. Kaadiroonni fi milishoonni bilxiginnaa aanichaa caamsaa 18 bara 2022 ooyiruu qonnaan bultootaa keessa seenuun gosa midhaanii keessaa boqqoolloo faca'ee marge buqqisuudhaan mancaasaniiru. Ummata beelaa fi hongeen gadadamaa ture kan carraa roobaa tasa argatetti fayyadamee midhaan facaafate jalaa kaadiree fi kaabineen safuu fi duudhaa hawaasaa hin beekne kan fedhii fi aangoo fi malee biyyaa fi ummataaf hin yaadne itti yaatee midhaan qonnaan bulaan beela meeqa damdamatee facaafate jalaa kechotti bubuqqisuun mancaasan. Kan gaafa ummanni beelofnee rakkannee nu gargaaraa jedhee kadhatu jalaayyuu owwaachuu dadhaban. Har'a midhaan dharraa meeqa facaafatanii margeef kana waraanni bilisummaa Oromoo keessa dhukatee nu rukuta jechuun sodaa lubbuu isaaniitiif midhaan biqila kechuutti ciranii balleechan. Silas nama guddisa badee kan sammuu ofii dhiisee kan alagaatiin yaadurraa kan akka saba isaatti dhiisee akka alagaatti jiraachuuf kufee ka'urraa kan ofiin of bulchuu caalaa bobaa alagaa jalatti garbicha ta'ee buluuf orma jala birifaturraa maaltu eegama. Waanuma akkanaa waan sakkabaa yookiin seer-dhablummaa akkanaa malee. Oduu gaddaa torbee kana tureen sirni gadaa Oromoo galmee waajjira saayinsii aadaa fi barnoota mootummoota gamtoomanii UNESCO irratti akka galmaa'uuf ga'ee guddaa kan gumaachan hambaaleen gurguddoon Oromiyaa keessa jiran kanneen akka holqa Soofumar, Dirree Sheek Huseen, paarkii gaarreen Baalee fi Malkaa Qulxurree UNESCO jalatti galmaa'uun akka kaadhimamaniif hojjetaa kan turan obbo Sintaayoo Tolaa caamsaa 16 bara 2022 dhukkuba tasaa isaa mudateen du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Sirni awwaalchaa hayyuu seenaa fi aadaa Oromoo obbo Sintaayoo Tolosaas bakka maatiin firoottan hiriyoottanii fi qondaalonni mootummaa argamanitti caamsaa 17 bara 2022 magaalaa Sabbataa Bataskaana amantaa Ortodoksii Garbeelitti raawwatamuusaa miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaniiru. Diyaabariin Itoophiyaa eega oduu aagatiin wallagatanii oolanii kan bubbulan yoo ta'u torban kanas lubbuun namaa badeera. Qabeenyi uummata nagaa barbadaa'eera. Qabeenyi uummataa maqaa investimentiitiin saamameera. Midhaan faca'ee biqilee lubbuu keenyaaf ni sodaachisa jedhamuun kaabinee fi kaadiree mootummaa kasafuu midhaanii hin beekneen buqqa'ee ciramee manca'eera. Itoophiyaatti namni ol deeman kichuutti ajjeefama. Midhaan biqilatti ciramee bada. Namni dhukkubsatee wallaansa dhoowwama. Sababa malee hidhama. Hidhamummoo hin hiikamu. Mirgi namummaa lammiilee biyyattiirraa mulqameera. Murna muraasatu mootummaa bilxiginnaa jala hiriiree kan fedhe hidhee fedhu ajjeesee mirga addunyaarra hin jirre gonfatee jiraachaa jira. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun haga yoomii itti fufa. Furmaan isaa hoo maali kan jedhu isinumaaf dhiifna. Kanarraaf qabanne xumurree fayyaa bulaa. Dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya akkasumas maatiin raadiyoonii Dirree Shaggar hunduu baga ayyaana hundeeffama raadiyoonii Dirree Shaggar kan waggaa tokkoffaatiin isin ga'e nus ga'e. Raadiyooniin Dirree Shaggar imala isaa waggaa tokkootiin haalawwan qabatamoo impaayera Itoophiyaa keessatti raawwatamaa turan addatti immoo jiruu fi jireenya uummata Oromoo irratti xiyyeeffachuun dhimmoota Oromiyaa keessatti raawwataman irratti odeeffannoo si'aawoo qabatamoo fi belbeltuu ta'an dhiyeessuudhaan sagalee uummataa ta'aa kunoo har'a ga'eera. Kana malees dhimmoota jajjaboo uummata Oromoo fi Oromiyaa ilaallatan giddugaleessa godhachuudhaan sagantaalee adda addaa kanneen akka nadhii aadaa, seenaaf seexaa, hubannoo beektotaa,
haqaaf hanqii cimmisa miidiyaa lafaaf lafee fi kan yaada keessan keessummeessaa ture sagantaa isin maal jettu torbanitti al tokko qopheessuun isiniif dhiyeessaa yoo nagayeera. Raadiyooniin Dirree Shaggar sagalee uummata Oromoo ta'uudhaan imala isaa waggaa tokko yoo ayyaaneffatu gammachuu olaanatu itti dhaga'ama. Gara fuulduraattis aantummaa ummatichaaf qabu jabaatee itti fufuun sagalee uummata Oromoo haqa irratti hundaa'ee akka ta'u asumaan waadaa gala. Haala sadarkaa addunyaa madaaluun dandeettisaa gabbisuun fedhii ummatichaa giddu galeessa godhachuudhaan qabsoo bilisummaa ummatichi taasisu keessatti gahee isaa ba'uuf kan duubatti hin deebine ta'uu ni mirkaneessa. Raadiyooniin Dirree Shaggar tamsaasasaa raadiyoonii dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiilooheerzii 15,415 irratti galgaluu akka lakkoofsa Itoophiyaatti sa'aatii tokkorraa eegalee haga sa'aatii tokkoo fi walakkaatti qaamolee hawaasaa Oromoo fageenya Oromiyaa irratti argamaniif dabarsuu maddiitti dhaggeeffattootaa fi daawwattoota miidiyaalee hawaasaa kanneen akka yuutuubii, feesbuuk akkasumas ispootifaayi fi teelegiraamidhaan fayyadamaniif suur-sagaleedhaan dabaluun tamsaasuu irratti argama. Egaa yaadni isin nuuf kennitan qeenyi dadhabinaas ta'ee kan jabinaa hojii keenya fuulduraatti kan nu cimsu akka ta'e abdachaa kan hanqate akka itti guunnuuf kan jabaaten immoo daran akka itti cimnuuf yaada qeeqaa fi hubannoo waliigalaa raadiyoonii Dirree Shaggar irratti dhiyeessuu feetan lakkoofsa waasaappii raadiyoonii Dirree Shaggar duwwaa tokko 443 fayyadamuudhaan sagaleedhaan waraabuun yookaan barreeffamaan dhaamsa akka nuuf keessaniif isin jajjabeessuun gumaacha hirmaannaa keessanii fi turtii waliigalaa waliin qabaachaa turtaniif galata isiniif galchina. Hin dagatinaa yaadas ta'ee qeeqa qabdan lakkoofsa waasaappii raadiyoonii Dirree Shaggar duwwaa tokko 443 irratti sagaleedhaan waraabuun yookiin barreeffamaan dhaamsa nuuf kaayuun hirmaattota keenya ta'a. Nutis sagalee waraabdanii nuuf ergitanis ta'ee kan barreeffamaan nuuf dhiyeessitan qophii addaa hundeeffama waggaa tokkoffaa raadiyoonii Dirree Shaggarii sababeeffachuun qopheessinu irratti qindeeffannee isin dhageessifna. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii cabsine afaan Odaa eegin televezyiinii irraa barooda. Barraakoon sarara qophaasii dhiira namoota waaqoon abbaa dimokiraasii. Afaan Oromoo barraakoon sarara qophaasii dhiira namoota waaqoon abbaa dimokiraasii. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.